Bagatti singahe. Malagay wala lokoti barahara kanatti maal sinirraa baran. Har ayyaana waggaadha ayyaana isa guddaa waaqayyo dabarsee rakkoo ciccimaaf muddaa barii moofaa sun darbee kunoo haaraa sinannaa gammadaa saba gooftaa nuti ganaa jiraanna gammadaa saba gooftaa nuti beekumsaa. Daa'imman dargaggoon abbootii fi haadholii tokko tokkoon hin waamu isin hunduu jaarsolii. Harka fuudhee jalannaa harka wal qabachuun hafee erga koronaan dhufee si dubbisuun dadhabe. Akkam nagaa keessanii mee maalum fakkaattu erga dhibee kun dhufee isinii jajjabaattu. Keessumaa warri abbootii adraa of eeggadha yoo jiraattan fayyaa isinis uffadha. Warri dargaggoon silaa ofittuu itti qoostu iddoo ta'ee fiddanii nuunis sibamaa gootu. Anis rakunooti fuula keessan dhaabbadhee harka duwwaa hin dhufne gaaffii gurguddaan baadhe. Daa'imman walii gallee egeree keenya laallee maaltu nu baasa jennee buufnee baafnee madaallee. Keessa keenyarraa qaba sodaatu nu qabata abdii guddachuuf qabnus akka takka dhaabata. Sababiin isaa isin warra hangafoota keenya yeroo hundaa si laalla dudduuba keessan teenya. Guddadhaan hin jettanii isin ol nu eebbisu abdii boruu jettanii maqaa keenya leellisu. Kuni hunduu gaariidha hin jibbiru hin fudhanna garuu kan garaa keenya mee waan tokko dubbanna. Yaa obboloota keenya warra nu hangaftanii dargaggoonni baranaa maaluma nuuf yaaddanii. Nuti isin ilaalla fakkeenya isin godhanna gaarii sootee hamaa isinirraa baranna. Mee waan isin gaafa duree maaluma nu deebistu waan fakkeenya nuuf ta'u maal nu tarkisiiftu. Maal isinirraa baranna karaa isa kan hordofna daandii guddinaa jennee faana keessan kan dhoofna. Inni isin nuti himtan waaqayyo sodaachuudha ofirra caalchisanii namayyuu jaallachuudha. Garuu kan raawwattanii sinirraa eegee dhabne wal jibbituu argine wal jaallachuu dadhabne. Waan ta'uuf hin hojjenne hojjedhu jedhamaare dursa tola foqqotiin sanyiitti naamamaare. Kanaafuu nu jiraadha dubsisinaa boonnu sobuuf goyoomsuu dhiisee waldaa Kiristoos kana galma dhugaa haa boonu. Ergaa kiyyaas gaaffiin koos isa olii kana ta'ee yoo roobee jedhan dhiisaa ishinaanadha. Kan kana seenes ana roobee tafaa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ayyaana gaarii.